Seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan ni qaamte alagaan sinnaaltu yoomuu lafee jagnoota ni ijaaramte. Seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan ni qaamte alagaan sinnaaltu yoomuu lafee ijoollee kee ni ijaaramte. Ani gabrummaa baadhe akka horiititti buluu nyaadhe jedheen garaa kutadhe irree dhiiraa filadhe gogombisaan jira kunoo hidhadhe. Loliya qeerroo biyya abbaa keetiif sumaafini sirraan dhiyeessinee daangarraa kukuffisaa jira huboonni. Ani gabrummaa baadhe akka horiititti buluu nyaadhe jedheen garaa kutadhe irree dhiiraa filadhe gogombisaan jira kunoo hidhadhe. Loliya qeerroo biyya abbaa keetiif sumaafini sirraan dhiyeessinee daangarraa kukuffisaa jira huboonni. Hangafoonni qabsoo warri qabsiisanii lubbuttiin qusanne kan of wareeganii Oromiyaarraa dhiigaan sararanii galmaan gaa'uu qabna kaayyoo jaalleewwanii. Oromiyaarraa dhiigaan sararanii galmaan gaa'uu qabna kaayyoo jaalleewwanii. Jeneraal Taaddee Birruu kees guddinaa tumsa kaabbadaa Bizunashii Falamuu qixxeessa. Mul'ataa faayisoof kan akka baaroo tumsa Hayilee Fidaa fi Jaarraa Abbaa Gadaa. Amiin Abdul Fattaaf Taasfaa Huncaa Madaa Muutamaa Hawaasiif Jaalmaa Garsaa Baree. Hajii Adamsaa Addoof kan akka Useen Bunee Nadhii Gammadaa fi kan akka Boruu Dinnee. Goota kanaa dhabne mee akkamiin rabne walii galuun ni beediinaaf karaasa. Ayii diinaaf karaa banne diinaaf karaa banne. Dhabne gootas wareegama hedduu baafne kanfalaa jirra falmachaa jirra nu warrallee dhaabne. Waadaa seennees nuti galmaan keenya saba keenyaaf lubbuun baatus lafeen boba'us qabsicha galmaan keenya. Lubbuun baatus lafeen boba'us qabsicha galmaan keenya. Dhabne gootas wareegama hedduu baafne kanfalaa jirra falmachaa jirra nu warrallee dhaabne. Waadaa seennees nuti galmaan keenya saba keenyaaf lubbuun baatus lafeen boba'us qabsicha galmaan keenya. Lubbuun baatus lafeen boba'us qabsicha galmaan keenya. Elemoo qilxuutu dhukaasee jalqaba goota hedduu dhabne falmattoota haqaa. Badhaadha Dilgaasaaf Jaalburii Sooboruu Maammoo Mazaamiriif Jeneraal Waaqoo Guutuu yoo loluu gootummaan hiddaan akka sonsaa jaallaggasaa wagii urjii lola keessa. Goota akkanaa dhabne mee akkamiin rabne walii galuun ni beediinaaf karaa banne. Ahii diinaaf karaa banne. Diinaaf karaa banne. Ani Oromoodha jedhii falmadhu mataa gadi hin qabeeni. Abbaan feetes yoo galte gantuuf gurra hin kenniini. Wareegama guddaa baasinnaaltu abashaani. Gabrummaa kalee sanatti hin deebi'u ni beeka Oromooni. Abbaan feetes haa galtu gantuun gantuma. Abbaan feetes haa galtu gantuun gantuma. Roorroo farkan kennuu manni Oromoo hundatti beeka. Abbaan feetes haa galtu gantuun gantuma. Abbaan feetes haa galtu gantuun gantuma. Roorroo farkan kennuu manni Oromoo hundatti beeka. Innaa seesaa muddame yeroo roorroon siigame eenyutti mattaa gurba lammiitti malee. Barriin dabartii naftuu lammiin gadi yaayartu. Garaan dhiiraa tokkuma Seenaan maaluma yookaan kufuu yookaan kuffisuu malee. Kutataan garaa kiyya namuuna baruu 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 malee. Seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan ni qaamte. Alagaan si nyaattu yoomuu lafee jannootaan ijaaru. Waa hundaa magaarsita maaltu sirraa dhaabama. Irra keedha dhaabdamma kanaaf handiinaamu. Irra keedha dhaabdamma kanaaf handiinaamu. Abbaan feete saagal gantuun gantuma haaba. Abbaan feete saagal gantuun gantuma haaba. Rorroofa kan kennu manni Oromoo hundatti beeka. Abbaan feete saagal gantuun gantuma haaba. Abbaan feete saagal gantuun gantuma haaba. Rorroofa kan kennu manni Oromoo hundatti beeka. Maarra tarkaanfattu dhiigalmaan Oromoo kan mana hidhaatti osoo dararamu. Kan biyyaan baatti osoo dararamu. Akkam diina keenya waliin araaramu. Kalee diina keenya jechuun sirbitanii silaan bilisoomne akkamiin galtanii. Saba salphiftanii ofii salphattanii saba salphiftanii ofii salphattanii. Barattoota keenya warra dhuman keessa Oromiyaaf jecha warra of bobeessan. Warra harka duwwaa diina shoror keessa qaanqee bilisummaa bara 2014 keessa. Goota goota olii seenaan hin daganne barnootaaf baatanii dareedhaas hin dhabne. Falmattan eenyummaaf gad hin jenne diinaaf lubbuun mararfanne of kennitan biyyaaf. Niimoonaa xila'uun abbabaa kumasaa baasisaa magarsaaf taliilaa tolasaa. Abdiisaa nagaasaaf galaanaa yaadataa alamaayyoo hirphasaaf alamii orgeessa. Indaalee lammeessaaf gootomsaa baayisaaf bultii ilma yaaddeessaaf kumalaa gaaddisa. Indaalee lammeessaa goota biyyaaf duutaan seenaatu sin faarsa seenaatu sin faarsa. Gootota dubartii biyyaaf du'an keessaa Tigisti Maammoo fi Geexee Tafariiti. Qalamaan lolanii Oromiyaaf du'anii osoo niti jirru diinni daangaan darbiin jechuun falmattanii. Gootomsaa Baayisaa Alamaayyoo Urgeessaa Nagaasaa Lammeessaa Geetuu Ilma Urgeessaa Wabii Xila'uuniif Kumalaa Guddisaa Wayyumaa Dhaabaa fi Kabbadaa Booranaa Rasaasa Wayyaaneen sin dhabne jarana. Maammush ilma guutuu mucaa xiqqoosanii guddataniif miti onneef kan du'ani. Onneen daa'ummaan keessatti biqiltee dhugaaf osoo fiigduu biyyaaf wareegamte. Dhugaaf osoo fiigduu biyyaaf wareegamte. Baayisaa Soorii fi Biqilaa Balaayee lubbuun kee jennatu singatu seenaani. Haacaaluu Jaagamaa qixxee goota kuma kuftee naftu homaa ni baafanna gumaa. Kuftee naftu homaa ni baafanna gumaa. Alamaayyoo Hirphasaa Biikolee Dinqaa fi Mahammad Abdulhaamid bilisummaa lammii Mokonnin Hirphooti. Zabbanee Birreessaa Huseen Umarii fi Falmataa Bayeechaa Israa'el Habtaamuu Daawituu Aggaarii dhangala'ee nafu yoomuu dhiigni isaanii dachaa dachaan baafna yoomuu gumaa isaanii dachaa dachaan baafna yoomuu gumaa isaanii. Dhiiga koo haa dhugu qabsoon of kenneen quurramu ani ifatti haa ba'u sabni koo haa mancaatu gabrummaani haadha woboo deessi aayyoo garaa hidhu sabbataan ilma kee arguun bilisummaan yoo siif hambifte carraani ilma kee arguun bilisummaan yoo siif hambifte carraani.